seeraatii ilaalaa maaliif hidhaman ja'a gaafadha. Seerri abdii allaalee hin hiine Adam allaaleen hiine ka Oromoo dirree dhawaa keessa hidhu ka bor wal nu gaafachiisu jechuudha. Silaa biyya san keessatti ka hidhamuu qabu Ugaas Mustafeedha jechuudha dirree dhawaa keessa ka hidhamuu qabu. Ka nama arrabsiisee waltajjii qopheessee ka ammallee magaalaa san keessatti hookkarri kaka'u karaa bane Ugaas Mustafeetu hidhamuu qaba silaa. Oromoota isin ganna 25 itti murteessitanii miti. Kanaaf joolleen naannoo dirreedhaan mana hidhaa keessa adamfamaa jirtu. Joolleen adaree biyyoo keessa kililii adaree maali sana kamittiin kililii jalafumu Oromoo cuwa fuutee ciccirtee aboo viidiyoo tarrabbisii haa balleessu. Kililii mee makamittiin jame mee akkamumattiin handura keessatti gadaameessa keessa gadaameessi biraa uumameen jedhamu maali wanni kun anumaaf liqinfamuu dide. Mega warra medical terminology barate kanaaf doktorran gaafanna. Laata gadaameessi tokko keessa gadaameessi biraani uumama. Maaliif? Magaaluma teenya keessatti handura biraa uumanii magaala jedhanii jechuudha. Kunis projektii Oromoo itti silent godhuuti. Kanaas itti deebi'amaa jechuudha. Akka kana quufanii xarraq jedhanii qabaa nagadhiisaa jedhan kana ta'uuf hin deemtu jechuudha. Amma nama tokko qondaalota isaaniiti moo hoogganoota isaanii keessaa Oromoo dur walloleen illeedha arra ijaarraa baafachaa jira jan kililii adaree biyyoo san keessatti. Arra angoo qabanii kililii ifiin jedhanii Oromoota amaddi damkudhanfaa dura wallolaniini hijaa baafate. Hijaan isaanii ta'a akkam haga nama ajjeesuu takka geesse jechuudha. Naannawni san yakkaan cubbuudhaan akka dargaggoota Oromoo sagala ajjeessa beektu. Itti gaafataman. Itti gaafatamu wanni harka walirra qaqqabanii dabran. Taphni kana booda dhufu tapha akka dursan hin ta'u jechuudha. Tapha abalu nuunaa deemu, abalu guyyaa haadheereessinuufi abalu kursii jalatti haa qabnu jedhan ta'uuf hin deemu jechuudha kana booda dhufu. Tanaaf Oromoon tokko garaagarummaa isaa dhiphisuu, lamada taa'ee waliin mari'achuu, sadaffa yoo dhugatti warri immaa abbi dawaa ta'u Oromoo miliyoonni tokko Oromoo illee jenne lakki namni miliyoonni tokko haadhu mukayatte kun eegaan gas isa jaalattee ilma kee ta'e dhaqiitii Oromiyaa keessa nagee uumuudhaaf kana godhaa ja faarfattee bultoota. Badiin guddoon ani umriiti jarratti yoo namni badii godhe harkan dha'uuf badii jirtaa irraa deebi'in jedhan. Dogoggora isaa yoon arke abaluu kiyya wanni kun dogoggoraa boolla nu neqaa dogoggora kanarraa deebi'in jedhan. Nama odoo dogoggoraa jiru harkan dha'uufan. Nama odoo badii jiru harkan dha'uuf maaliif booda gatii nama kafalchiisa waan ta'eef. Ganna 5 dura Garema Orofaanno galte tana jarana badii kanaati dhaabbadhaa waan kanarraa maal jennaan lakki kaampaanii dhuunfaa keenyaati nam tokko hin galchu jedhanii arra sadarkaa jiranni agarraa jechuudha. Sadarkaa jiranni agarra. Namni badiirratti harka waliin dhawinaa, badiirra waliin faarsinaa, badiirra waliin jaalatinaa, dhugaa dubbadhu kophaa ta'e hafi. Nama wajji wal dhabde malee dhugaa fi rabbi wajjin hin dhabne jechuudha. Namni san garuu gaafa badii san arke dhufeeti dhiifama siin ja'a jechuudha. An arra dhugaan isiniin ja'a ganna tokkicha keessa dabarre kana baaksiin kiyya dhiifamumaan guutame jechuudha. Warra waa meeqa jechinaan jechaa ture. Garuu dhiifamni hammeenyan qabu dhiifama godhuunifis jaalatamaadha. Jaalatamaadha jechuudha. Kanaaf badiirraa wal qabaa. Badiirra wal deebisaa, badiirra wal gorsaa. Keessaafuu nama maqaa Oromoo qabatee maqaa saniin waa balleessu, maqaa saniin bakka hin fakkaanne dhaabbatu, maqaa saniin dikee gandaarra deemu itti dubbachuu hin dandeessan taanaan isin namaa miti jechuudha. Maqaan Oromoodhaa bakka nadiifa, bakka qulqulluu, bakka urgooytuudhaani mala malee dikee ganda faannoo keessaan hin malu. Faannoon dikee waan taateef jechuudha. Akkamiin nama ummata kee ciibsee qalee hojjeteessee haasoyta. An hoggaan
وان كان أركو أماتي ولا جاكيستي جرفان نوكم قدانيتو يريبنا دورك وان إسان شاواك لتاكيست دنجد دو قداني يريبنا دورك وان إسان كريورو قداني يريبنا دور وان إسان كابشا غريب قدان أمتك إبساسي قلتي نما خيتي وجد لغو دبدي نما خيتي وجاس سانو غارينتون بار أبا أون دينا يتاتي دايته فانو فراسي انجتي فانو فاششتي فانو شفتا اوكي فانو داف أورومون إيفا مغو توكون جيرو توكون ساكا فانو إيفا مغو نجيرو شفتا إفي والفتة أمتا خينيا مسجدا في منا خيسا فتا جرتو يجود وان فانو واللوغو تني داغنا وان فانو واللوغو تني داغنا فانو جولي قلتي مراتا كيلو أفوري أرينا جان فانو جن ولي قلتي مراتا أرينا أورومو هنغافة في الناجة لبسنا معرف فانون أورومو ما يتوبيات لات أبا قدا يتوبيات لات يا أورومو ستودنت أسوسيشن يا أمارات لات يتوبيات لات يا أورومو أرتستوش يا يتوبيات لات لمن الناس يتوبيات طبقة أنا تشوت طبقة راساتهم طبقة هنا يوكم جرنا تربان ولد ديفنا نجى ربي انجرات دا ويا غاريك أباد دا دريد أوا إيجاغتيك أبدو لا بابالي فنا أنا أنا جارسو خارجار أوروميا شوفا خيسا شرات أبني ورا أفر أريا تشوك بسيسا جيران خاقودو جيرو نامي تشانجا دمي منجار روجتو خمجالا غرسومي جتشودا إلكن دوبا وليك أراد وان كان اتيانا منستر تيشا هركا خيسانك أبو يتاني هيادنا أبدا هيادنا آدم فارح اتيانا منستر إثيوبيا بيرتي يكدا لغجرة بيسات الرتي دبل ايجنتي تي بيا خختفي برايم مينستري بيتنا تجي الرتي مصطفى في موتو ما جابوتي توجن يكدا لغجرة لفو أورومو رتي يكدا لغجرة سومالي قدتي هواشي قد سومالي قدتي هواشي قد جئه نما ربي فكاته أبي يجل ديما نما ربي فكاته قبان نما ربي خيسي قدروا ربي چالتو تينيا فا وجير خرا أفار كان خيسا كنجا سمين إني فجاسو جرو تأرى زيلا قدبور سي إيسا والنياتشو جرتو تنايتشودا آدم فارح نما نجاي سني فكاتا متي بوتي چالتو آدم فارح نمتي جانين تي أنتو أبي يا متانا أسي إسماعيل مرجل لي توجين أسي مصطفى أجار يوجين مصطفى أجارو يو أورومون جيجيغا سرانفوني soon or later an intaloromo timiti gafa jijjiga yaron fudadda jan hogganonni ke khammati farsitu khawari ONLF akanar kalamen gombas jani ishi geta jani fudata mate nyanjaina gafas sanubar oromonu qabso barsise jan anjara hogganota warro ONLF kana bakka heddutti nisan beek bakka heddutti walgee hojjeta esi ay ni yaadatan isaanu bakka heddu yaadatan waan ammatti jiran kana yeroo tuttuine dudubbifnellee ni ture jechuudha amma namicha enyu Mahdi khajan Abdurrahman Mahdi jirata citizen Ingilize makeen ya jiramiti nafi inni waan kana rowan wajjaso ine qabna abbasati tokko khalola 77 hawashi gad Kenya jawal liid goda ture tokko rasaniti
Keeniyaa taa'eeti lafti Soomaalii hanga taakkuun takka haftutti haga Hawaashii gadi yoo dafanii nu dabarsuu baatan Jabuutirraa, Keeniyaarraa, Soomaaliyaarraa humna itti bobbaafne Finfinneetti itti dhayna jira. Gaafa akka namaa jirtu ganda gamaa jirtu Finfinneetti itti dhayne. Hudduu duuba isin garaftee Oromoon isin galchite jechuudha. Jeneraanonni Oromoo yeroo sanii katama daangaan beeyni hudduu jala isin garafanii Soomaaliyaatti isin deebisan. Tanaaf behave godha. Hogganoonni ONLF buukoon teessan hedduudha behave godha. Adaba keessanitti Oromoo tuttuqu mootummaa akka mootummaan kun Oromoo filattee achi keessee wajji qabsoo goonee dhufnee eega mootummaa arkatan akkana nu godhanii. Atu Abdurrahman Mahdi ati mataan keetii fi delegationni kee yeroo sanii Hassan Ma'allinfaan Finfinnee lafa san qubachuu dandeessaniif dhiiga qeeroo bilisummaa Oromooti. Dhiiga ijoolleen teenya gannee ixeeni. Dargaggoonni keessan gaafas googaraa fi diree uffataniiti akkuma dheengadda gurbaanu arrabsee googaraa fi diree itti uffatanii Jabuutiin baaftan sanitti googaraa fi diree uffatanii hawwan isaanii jala taa'aa turan. Gaafa dhiigni keenya ganne qamaa ture. Mooraala kamiin Oromoon waa ittaati. Oromoon yoo nama jaalates daangaan qabu jaalaltisaa. Yoo nama firraa gabbuusas akkatti firraa gabbuusu ni beeka. Wal kabajee namni wajji jiraatu. Oromoo nama isin kabajina nama akka namaatti isin lakkooyne. Nama ettanii ilaalina. Nama ettanii lakkoo isa namaa keessan neqina. Kanumaan ja'a fayyaadee galatooma bakka jirtanitti dirreen dhawaa teenya ta'u nama hojii qabnu miti dirreen dhawaa afooshaadhaa miti ta'u waliin qabanii. Dirreen dhawaa teenya waliin qabna warri jettan joint account banadhaati hoota.